waaqotukku. Amiin. Kabajamtuu ta'a daawwattoota televizyiinii wasiin akkam jirtu bakka jirtanitti nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha guyyaarraa marii wayitaawaa haala wayitaawaa irratti isinii qabanneeti dhufnee jirra. Marii kana wajjiniin keessummoota lama qabannee jirra. Keessummaan jalqabaa suuraa galataa luba Abiyyii akkasumas immoo keessummaan keenya inni lammataa daaqoon ijaaraadha. Saganticha wajjin daaqoon Daanyaachi Warbasaa ogummaa kaameeraatiin immoo jineenusii fi waan isin wajjiniin jiru. Hanga xumura sagantaa keenyatti akkan wajjiniin taphatan kabajaan isin gaafannaa. Tolega keessummoota keenyaa waamicha keenya waamtanii waan asitti nu ergamtanii fi maqaa Huseeniitiin isin galateeffachuu barbaannaa. Kallattumaan haala gara mariitti seennaa. Abbaa keenya isinirraa kaana akka mana lubummaa Oromiyaatti jalqabarraa kaatanii koree gurmeessituu mana lubummaa Oromiyaa keessa turtanii erga araaraan gara mana lubummaa waliigalaatiitti seentaniitii boodatte ammoo koree qorattuu barbaachisummaa mana lubummaa Oromiyaa keessatti seenuudhaan hojiilee garaa garaatii hojjechaa kan isin jirtanii. Walumaa galatti mee amma jalqaba irratti jechuudha kureen gurmeensa mana lubummaa Oromiyaa kan inni dhaabbateef sababootni yookiin immoo gaafiin inni sinodosii gaafate maal ture abbaa keenya? Galatoomi daakum Daanyaacho. Gaafiin koree gurmeessituu mana lubummaa Oromiyaa inni jalqabaa dur tureera abbootii gadaatiin kan gaggeeffamuu fi abbootiin gurguddoon kan keessa turaniidha. Turuu isaatiin booda nuti kan itti makamne. Egaa gaafichi maal ture isa jedhu sanirraa gaafa kaanu akkuma beekamu manni keenya manni kiristaanaa Ortodoksii Tewaahidoo akkuma waliigalaatti jechuudha caasaa mataashii qabdi. Caasaan kunis maalinni akka seera mana kiristaanaatitti qaala awaadiin inni jedhu jira yookiin seera bataskaanaa kan jedhamus inni lammaffaan jira. Seerota lamatu jira qaala awaadii fi seera mana kiristaanaa kan jedhu jechuudha. Seera mana kiristaanaa keessatti caasaan mana kiristaanaa maal akka fakkaatu gaafa dubbatu seera mootummaa Itoophiyaa yookiin caasaa mootummaa Itoophiyaa diriirsu hordofeet haala saniin diriiraa jedha. Haaluma saniin ka'a. Mootummaan maal qabaa? Ganda yookiin araddaan qabaa. Araddaatti aansee aanan hin jiraa. Aanatti aansee godinni hin jiraa. Godinatti aansee naannoon hin jiraa. Naannootti aansee federaalatu jedhamti. Haaluma kanaan manni kiristaanaa Ortodoksii Tewaahidoos ganda tokko keessatti yookiin immoo araddaa tokko keessatti bataskaana qabdi. Teansee aanatu jira. Teansee hagara sukkati yookiin kutaa lallabaa godinatu jira. Kutaa lallabaa jedhama akka afaan keenyatti godina keessatti kutaa lallabaatu jira. Itti aansee sila naannoo yookiin mana lubummaa naannootu jiraachuu qaba ture. Inni sun hin jiru garuu. Federaalli sun jira. Jechuun inni sinodoosii yookiin manni lubummaa walii galaa jira. Gaafiin keenyas manni keenya manni Ortodoksii Tewaahidoo caasan ishee sirrii wanta hin taaneef mana kiristaanaa keenya keessatti yookiin uummata keenya keessatti rakkinni uumameeraa, rakkinni bulchiinsaa. Rakkinni caasaa kan mootummaan waliin hin simne yookiin tokko hin taane jira waan ta'eef caasaan nufaa diriirudha. Fakkeenyaaf ati organizeeshinii kana tokko yookiin faabrikaa tokko qabaachuu dandeessa. Faabrikaa kana keessatti yookiin immoo organizeeshinii kana keessatti haalli bulchiinsaa sirrii hin taane taanaan caasaa haaraa diriirfatta. Gaafa ati muudamtu muudama kee keessatti hin taane taanaan haalli ittiin hojjettoota kee gaggeessitu hin taane taanaan caasaa haaraa diriirsiteetu mootummaan aalmeeqa diriirsaa jira. Ammumaayyuu mootummaan caasaa kutaa lallabaa tokkoof yookiin kutaa bulchiinsaa tokkoof hin taane taanaan diriirsee haala haaraadhaan diriirfata jechuudha. Kanaaf nuuf hin taanedha nuti. Gaafiin keenya nuuf hin taane rakkinni bulchiinsaan muddateera. Iyyata keenya bakki itti iyyannu fakkeenyaaf
mana lubuma wali galat kan uljiru mana lubuma wali gala mutumma nanu urmia wajin wali trufeto wali nasa undando ini kan nasa mutumma tiupia wajin a nanu kenyat tiga ru rakini jirawan te kesatuyu nanu le kanin ad rakini bulcinsa haman wanta jiruf isa sanif furmata kan tau caasan bulcinsa nufadiriru Isa kana moyo kan ditinggafan ne akasuma lafa kane media tibani kan wajne utun tane proposal hojenne akami takadiru tau dogma afqanona tufidi mana kristiana kan intukne amanta kan okesa hinqab wahai amanta gafi amanta kan hinqab gafi bulcinsa qofa kan gafa gafi bulcinsa kana gafa nu proposalan kan gafa tame apotin irati mari atani tukang gafatani gafi kanaf devin kan devizu qabu qulqullu sinudosida kuni manalubuma wali galati olta era gafin gen manalubuma wali galanu fin devizu antef qulqullu sinudosin nufa devizu kan jerud isagana qulqullu sinudosin hala kamin devisa qote tu devisa garu gafi ken yesan la farra wanta nubutef media tibane ummata ken yakakasne gafi kun gafi ummatati ummata tu gafate male gafi koreti midi kanjuru gafi tole gudda galatuma abba kenya ega saati kenya tifayedemu dabjechu da kan mawjinin walin walqabate da kun jaran kan akanu debisu barbada gafi ni manalubum mawromia caasa manalubum mawromia je sederkana no takawun dauda kani manalubum mawromia gafate Hata ugaru yero sana kamni kana falla tasise kasu mal gafin ke san gafi sinedo siti dugda duba wanti oksitani jirtan kara siyasatin jira sinedo si oromia gafachu dafi gafin jedame ka amature hata umali wantoni mo yero kana social media tin wantoni kana dugom san jiru kana ratti manil bu ma oromia mal jeda tole galatomi dakon abanke nya wamba ye kasaniru duri kase gafuma manni lubumma kuni ka urra kae wantoni bayen wane dosi monika akka wali galatti ani jechu kanan barbadu goftan kenya yesus kristos gafa ala nama bitinnae yokan ala nama sera fayina ke sabai devise danditti devise akka san fayeni gafa biya lafara de devu gafin ratti ka aturi bayeda gafi won ratti ka aturan kesa inni tokko garen tokko seera politikaa kan of keessa qabu ture mootummaa israa'el yoomnu deebistaa gaafi jedhu ture awdoota baay'ee biraa kan ka'aafi ture inni lammaffaan immoo gareen fariisotaa fi hangafa luubotaa irraa ka'aa ture ajaja keenyan deemi aangoo nutu sirratti qabaa kan jedhu gaafi aangoo ture inni gartuun sadaffaa immoo fayyina isaa kana dhugumaan baree hordofee duuba deebi'uu kan barbaadu ture gartuun kun hundumtuu gooftaa keenya yesus kristos duuka bu'an yesus kristos garuu waan inni barbaade kan gartuun siyaasa gaafatus kan gartuun aangoo gaafatuttis deebii kennaa ture yeroo sanatti kan dhagahuu barbaadu kan gurra qabu dhagahaa ture kan akka dhagahuuf kan akka inni fayyuu barbaaduufis immoo akka inni fayyuuf gooftaan keenya deebii fayyinaa kennaafi ture jechaadha waggaa lamamoo waggaa sadi guunne waa'ee mana lubummaa erga ibsuudha kaasne erga waa'ee isaa dubbachuudha kaane erga waa'ee isaa simaa turre manni lubummaa oromiyaa gaafii nama fayyisuu fi nama fayyisuu qofadha kana keessatti akkuma warra ayyudotaa mootummaan ayyudotaa aangoon ayyudotaa akka deebi'u barbaadu jiraachuudha danda'a mana lubummaaf gaafii kan dhiyeessu akkuma warra luubotaa angafa luubotaa akka warra farisootaa akka barreessitootaa yeroo sanaatitti immoo aangoo nurraa fudhachuuf dhufte aangoo barbaacha dhufte kan jedhee gaafatus immoo baay'een isaa hin jira inni sadaffaan immoo dhuguma nuti fayyuu barbaanna deebii fayyinaa hoolonni waaqayyoo walitti qabamuu dhaqaba manni keenya inni dhugaan inni samii daandii nutti agarsiisu kan fakkeenya samii taate manni kiristaanaa keenya jabaattee ijoollee ishee walitti qabuudha qabdi jedheettis immoo kan gaafii kana gaafachaa tureen hedduu isaanii jira jecha kana keessadha kan jedhu manni lubummaa oromiyaa durii kaasee tokko jedhee hojii isa gaafa eegalu
Gafi caase fama kate abban keenya ibsaadu. Gafi caase fama kun akkuma gooftaan keenya duuka bu'oota isaa ajaje wangeela deema lallabaa gaafa jedhee ajaja tanatti kennu duuka bu'oonni gooftaa tooftaa ittiin wangeela kana lallaban tooftaa ittiin biyya lallabaa isaanii deemanii ijaarratan irratti nama muuda turan haga gadiitti bu'anii caaseffama isaanii ijaaraa turan manni kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaatis caaseffama sana qabdi. Caalatti manni kiristaanaa keenya kun hoolota shiyaa tiksattu hoolota shii mana waaqayyoo keessa akkam bitti hin dhoofne haa gootu jenneet caaseffama mana lubummaa Oromiyaa jedhu gaafanne. Ajandaa biraan qabu ifadha. Nutis manni waaqayyoo kun mana waaqayyoo haa ta'u. Manni waaqayyoo kun mana wangeelli gooftaa keessatti lallabamu haa ta'u. Akka gooftaan keenya dhufe alangeessaatiin dhimma biraa hojjennee alangeessaatiin achi keessa nu baasne dhimmuma wangeelaaf qofa akkuma manni waaqayyoo yookaan mukraabiin iddoo itti kitaabni raajotaa dubbifamu iddoo itti kitaabni raajotaa itti dhaggeeffatamu haa ta'u jennee gaafii kana gaafanneedha jechaadha. Kanaaf akkuma gaafii kee amma kaastee manni lubummaa Oromiyaatis gaafii kana qabateetidha kan inni hawaasa isaatti bahe yookaan immoo uummata ortodoksii mana kiristaanaa mana waaqayyoo keessa bahan gara sanatti akka dhufan kaasisanii jechaadha. Manni lubummaa karaa kanaan waa lama hojjeta. Inni tokko seera manni kiristaanaa hojiirraa akka ooltu godha. Inni lammaffaa seera wangeelaa hojiirra oolcha. Yookaan immoo hojii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hojjete haa hojjetuudha. Seerri mana kiristaanaa hojiirra haa oolu gaafas hin jedhu seera mana kiristaanaa boqonnaa lama keeyyata 8 irra yoo ilaalte lakkoofsa xiqqaa 2 irratti maal jedhee jira? Manni kiristaanaa keenya saba hundumaa sanyiidhaan, afaaniin, bifaan, qabeenyaan, aangoon osoo addaan qoodin tajaajila kennuudha qabdu kennitii jedha. Kana keessa waan baay'eetu jira. Afaaniin ishiin jettu sun haa fudhannu. Afaaniin osoon qoodin naannoon kamiyyuu akkuma hojiin mana kiristaanaa keenya afaan hojii mana kiristaanaa keenya afaan Amaariffaati. Afaan kaan garuu tajaajilaaf akkuma itti oollamu afaan sanaan afaan hoolonni sun dhagahuun seerri mana kiristaanaa hojiirra oolee hoolota ishii walitti haa qabattu isa jedhudha. Inni lammaffaa siin jedhe immoo hoolota ishii akkuma gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos isa 99 samiirra jiru dhiisee isa tokkicha badi barbaacha dhufe hoolota badi baay'eetu jira. Keessattuu yeroo har'aa kana guyyaa sanbataan haalgarra ciisee footoo of kaasee poosti kan of godhu baay'eetu jira. Maalirraa ka'eeti? Yoo mana kiristaanaa dhaqee kan inni dhagahu waan biraati wangeelarraa adda bahee. Yoo mana kiristaanaa dhaqee jibba dabalatee gala. Maalirraa ka'ee lallaba yeroo ammaa kennamurraa ka'ee inni kun yaa sirreeffamu hojiin wangeelaa yaa hojjetamu kana manaaj kan godhu yookaan immoo sirna bulchiinsa kana kontorol godhee hojjechuu kan danda'u maaliif naannoon kun bal'ateera mana lubummaa waliigalaatiifis to'achuun baay'ee rakkisaa ta'aa jira haalli ammaa mootummaa faanas dhimma nageenya irratti waliin dubbachuu hojjechuudhaafis baay'ee rakkisaa waan ta'uuf naannoorra yaa jiraatu hojiin wangeelaa yaa hojjetamu. Seerri mana kiristaanaa hojiirraa oolu isa jedhu qabanneeti manni lubummaatis isa kana hojjechaa jira siin jechuudha. Tole daaquun galatoomaa siiniin jenna egaa abbaa keenya gara keessaniitti hin deebi'a. Erga gaafiin kan keessan kana taate gaafiin uummata gaafii afaanii erga taateeti afaanni tajaajila afaan Oromoo naannoo Oromiyaa keessatti jiru dagaagsu erga taateeti jechuudha. Garaagarummaan koree mana lubummaa Oromiyaa jalqaba. Kureen gurmeessitu mana lubummaa Oromiyaa jalqaba kaatan kaayyoon keessan jalqaba kana waan ta'eef jechuudha. Kaayyoon kun kaayyoo keessan erga taateeti amma namoota biratti maal jedhamaatii jirtu dagataniiru kaayyoo isaanii isa jalqaba jedhamtanii himatamaatii jirtu. Maaltu garaagarummaa jira koree jalqabaa faanaa fi koree ammasiin keessatti hirmaachaa kana keessatti jirtan kanatu garaagarummaadhaa qabaatamoo kaayyoo haaraa uumtanii kaayyoo kanarratti hojjetaa jirtu? Galatoomii daakuun daanyaachuu. Garaagarummaan koree gidduun jiru. Koree jalqabaatu koree ammaa kana keessa jira. Maalinni asii gaafa karaa mana lubummaa waliigalaa
haala araratini yaadni bakka tokkoon haala tokkoon haa deemamu jedhinee garaaf achi deebinu koreen keenya nama sagal ture. Namni saglanu mana lubummaa waliigalaa keessatti xalayaadhaan nama dabalataa liqaawanti gubaa yookiin hayyooti mana kiristiyaanaa keessaa gaggeessitoota mana kiristiyaanaa keessaa akkasumas sabaaf sablammoota keessa ta'aniitoo namoota seeraa warra ta'anillee fakkeenyaaf Guraagee keessaa, Walaayittaa keessaa, Tigiree keessaa, Amaaraa keessaa nama 4 dabalee nama 13 ta'e. Warra kanatu iyyuu gaggeessaa jira. Koree keessa garaagarummaan jira jedhee itoo hin fudhadhuanii namni akkasitti hubate yoo jiraate tarii yaada isaatti hin galle jedhee itoo fudhachuu danda'a. Karaa biraatiin gaafiin mana lubummaa waliigala egaa kana ta'ee maaltu garaagarummaa uumee isa jedhu sanii fi kabaroo yookiin dubbeen harka namaa keessatti hin bareedamtiire. Gaafa qaban garuu rakkisaadha rukutuudhaaf jechuudha. Beekumsa ittiin rukutan sana beekuun barbaachisaadha jedhiin fudhadha. Harka namaa keessatti gaafa laallu maaf kanan godhani maaf kanan godhani jechuu danda'a nama. Garuu akka saniin raawwanneef wanti nama daangeessu seerri hin jiraa, timbulmaan hin jiraa, yeroon hin jiraa, faayinaansiin hin jira. Wanteen kun gaafa guutame hojiin kun raawwatamuu ni danda'a. Karaa biraatiin maaliif kanan goone jedhanii warri hubatan jiru. Gaafiin keenya gaafii caasatti, gaafii afaanitti, gaafii bulchiinsatti jennee irraa wanta sadiin kan of keessaa qaba. Bulchiinsi kan barbaachisee fi caasan bulchiinsaa kan barbaachisee fi afaan kun akka haala gaariidhaan dagaagudha. Yookiin immoo iyyuu balleensaan bulchiinsa keessatti dabni raawwatama suni akka furmaata argatuuf kan taasisu waan ta'eef gaafii kana sirreeffachuudhaaf kana gaafanneerraa erga gaafannee booda mooyyuu maaliif kana ta'uu didee maaf sinodoosi ta'uu didee warra jedhan jiru hubannootu hin jirre hin hubanne namni hin hubanne gaafiin keenya gaafii caasaa ega ta'e sinodoosi ta'uu hin danda'u. Sinodoosii kan ta'uu danda'u biyya biraa ta'eetti. Fakkeenyaaf Eertiraan sinodoosii uummachuu dandeessi. Maaliif Itoophiyaa irraa fottoqteetti waan ta'eef. Sinodoosii jechuun hiikamti isaa ta'uyyuu sinodoosii jedhu kuni jecha afaan Giriikiiti. Sinodoosii jechuun gumii paappaasotaa jechuudha. Inni kun hafuura qulqulluu itti waamamni isaa hafuura qulqulluudhaa fi kan gaggeeffamu immoo paatriyaarikii fi qondaaltota paappaasotaati. Egaa akkas ta'ee sinodoosii jechuun biyya tokko keessatti 2-3 ta'uu hin danda'u. Fakkeenyaaf Iskindiriyaan sinodoosii mataa ishii qabdi, Raashiyaan sinodoosii mataa ishii qabdi, Eertiriyaan sinodoosii mataa ishii qabdi, Itoophiyaan sinodoosii mataa ishii qabdi. Nuti gaafiin keenya gaafii sinodoosii osoo hin taane gaafii caasate. Isa kana jala wal jalaa make. Namoonni hubannoo qabuun hubannoo hin qabu. Nagatti hin agarsiisnes nuti gaafiin keenya kana waan hin taaneef kana hin hubachiisne. Silaa dura otoo hin hubachiisne sinodoosii jechuun kana kanaa. Gaafii mana lubummaa immoo kana kanaa. Jinnitu adda baasnee ittiin hin qabne turreeyyuu garuu hubannoo waan ittiin kenniniif uummataaf gaafiin dabuu danda'eera jechuudha. Garuu amma maalinni egaa kana ta'ee maaliif wanti akkanaa kun raawwatamaa jiraa? Garaagartummaa ammaaf uumame isa jedhuufi garaagarummaan kan uumame hubannoon keenya garaagara waan ta'eef haalli itti hubatan gaafii keenya haalli itti hubatanitu wal jalaa make malee garaagarummaan uumameetii miti. Fedhiin immoo hin jiras keessa. Fedhiin dhuunfaa jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko fedhii isaa dhuunfaa sana mala lubummaatti qabsiisee yookiin maxxansiisee fedhii isaa sana. Raawwachiisuu namni danda'u namni barbaadu hin jira. Fakkeenyaaf gaafii siyaasaa mana lubummaatti maxxansuu namni barbaadu hin jira. Kunimmoo gonguma ta'uu hin danda'u. Maaliif kun gaafii mana amantiiti malee gaafii siyaasaati waan hin taaneef. Gaafii eenyummaati waan hin taaneef. Kun gaafii eenyummaati miti. Gaafii bulchiinsaa fi caasaati. Kana waan ta'eef wal jalaa makeeti malee garaagarummaan uumameeti jedhee ta'uun fudhadhu jechuudha. Tole guddaa galatoomaasiniin jecha abbaa keenya egaa ammas gara daaqoon ijaaratti darba daaqoon yaannati asirratti qabdu yoo jiraate itti dabalatan jechuudha. Kan inni jechuu barbaade koreen
mana lubum mau romia kun mesa mana lubum mau romia TV korena majuru kun koren koratu berwaci semua mana lubum mau romia kan eh kidu kayung garagarum mani jiramo mali af namun ni kayung kesan degatani irtu mali bje curan dan mal tu kan sa kasan kan jalan santai sih kan jadi urati ifsai yo kabate ifsai dabalata kan banki jalan ini tinalati yo kabate tinu dabalte itu akalam mafarati gafin ani kabasumani wanti waliti kabdenu debistu yero jal kabaw koreni gurmesa manalubu mauromia chaasa mata sati umetur hanga gurina hangana hanga radda ta kambanki nya makasan jechul hamba dakati kasejir garo amma kanje amajuru waldole de gerto ta kore manalubu mauromia kana de geran waldole sa ta u chaasa jarama sin kamni ture cha kore manalubu mauromia finfinni raka etu akkan matriye mature gubbature ijar jalan qabu buran qabu jalameti da kan ka ajru gama to koti na mato to ko rayi jura kana da fi jiramu ja san sun yo jirate mo liti feni sin kore sana wajinin qabda na majira na monni mal rajiru sadar kale gudina ratta an ratta radar ratta mal ratta jiru galato mi da konjecha abbanke nya ballenan ka saniru kore kinde situ kore koranna amajiru kana kanjedu walqabate yokanimo koruma kana yu kore kinde situ sontane kore bekamti kulqullu sinodo sirra qabu yokanimo dimma manalu humma kana gafinke san sirri dajedame kore seirawate seira qabessate kan kulqullu sinodo si amane tikenne kanjedu da kore durati fi kore amma kana giddu kanimo kore kinde situ duraniti fi kore amma inni jedu kana sojiccha sana fayedamu dabanne yanni ko malifi kore kinde situ masantu abbanke nya kuma jede kore bekamti kulkullu sinodosi amma kennef kana ke sajrawante fecha hundi kenyayu abbake nyas anas dabalate achke saturre barkuma lama fudato ko erga kore nkoni kendae ibsa hagaya barkuma lama kudato ko kessa kenne qabe jechada koren sun yosis ammas kanin qabate jiru qasefama kana jala gafi wanjijiran gafi tajajila fani gafi sirna bulchinsa gafi college wan garagara dabu gafi wan dole lenji afurawa afan hormon kenan dabu gafi wan tokotoko hedun sa chijala jiru inni ijongeru gafi qasefama te kayun manalubuma yokan korek inde situ manalubuma inni dura kadate qabate behecha akuma dura sinjede waye manalubuma akuma dura ibsene sana kayo sana qabate tikanenni ke akuma banke nya jedan mo kayo sontane fedit namota tu gargarida fedin namota gafa sinjedu fedina ni qabu fedina banke nya qaban gargartau danda kayon kore sana garu kayo waliti qaba magare sana garu tokoda gafi manalubuma oromia sararkana nutti undesu innis ittiwa mamnisa manalubuma wali gele etiopia orthodox tawaido of kanta ejechada isasana undesu hammate ejirutti namonni dumfan tokko kanude garanis kanu mormanis fedi garagaraqa nutti akuma goftan kenye yesus kristos guya hosainas guya ankurabis kayo garagara qabatani mana kristana ke saba senan akka asan achi bahan achke saba han godesan kayo sanaka kayo garagara kayo angelatina mana kristana ke nyake set akkan barbaachin ejenno jeduka kayo angelatina kayo lubuna mafaisutina kayo ibrahim kam kayo ibra kan qabumo yero garagaratti kandubatus jiru kan arginis namoni tokotoku jiraachu dando innisun kayo koreo sontani kayo namadun fati yada jeduda kayo sanake sagaragaru mo sontani sanatu jira sanake sayumo social media ratero tokotoku inagar korene do kanati behe do kasiti behe do kanati fotoke mal kanjedu koren fotoke tokoyunje korene adabes tokoyunje garagaru man ture garu yeron barakuma lama fi kudala maaf kudala barakuma lama maaf kudala sadi geddu ture yero di puture yero tinamne li adab ha ture kore kun
kore mana kayu mana lubumma madi thawasa kenyo olchu afille yero corona sankesa kore hundese onto tokko ojechu daf karorfate ture yero sanafa namota of dubat of ambisani ay an of olchun qaba nan sodad of injedantu kayo mana lubumma ana angergeri jede kan kasa ture jecha kesatu yero corona walqabate du'a artistike nya jala tama hacalu nde sam walqabate hoji kanarra of dubat of ambisantu kayo grat fakachu danda jecha male kayo mana lubumma ra adde qabate kanjiru yote kayo grasa sane ibsachu koren kun igeru akuma banke nya ma ibsan namni sagal korek ndesitu sankesa ture sabab ra ofitti dabalate qoranno daf nikoni qoranno sanademse qulqullu sin odosu daf yesu sanabode murti jiru fudachu daf kay kore qoppa hida jechala kanaf kore sanafi kore kana jenne so qodu yu addabanne malif koren sun minalbat ero sana fedi dum fadan fedi kayo mata ofitin bua qabesa jede war bekamti qulqullu sin odosin ala of qndese sana boda gafissa qulqullu sin odosi sirri da jede erga fudate boda bekamti kennefi gara qoranno tigala kore jede wante enisun kambratim gafila mafati gafanjeu caase famni kesan amma aradatti tureyu kana jechun mana lubumma oromia injira isa jara kutala labarra inqamna isa jalatimmo ana jirani rainqamna akkasumas immo hanga aradatti yokan immo dabri tokkotit inqamna jechada haga mana kristanatitti innisun harra namoni tokko media ratti bar qellen sarqo fatureyu miti koren kenyayu manni lobumma oromia kan jedu kore hojira wochistu inqabatureyu namatoroba kan kenya fanachi kesan jiru abban kenyachi keseru lubota qofan kan ogenaw kore hojira wochistu torbanit si alama kawalgahan malif hojicha arifachi su afecha kore gutuni mo namaku alama hinqabayu namonni kan kanojin dunfasani dabalatan itibayetu bayen sanen turani esansoni mo kore torbanit si atokko walgeenyu turre akka hojin kenya halkanif guya arifanna dandeemu hojira wochistu ninjira isa jarat kore gutu ninjira ittane maatiri bafdigdam kanofke saqabu hinjira maatin dibafdigdam nikun mo aboti qabeñ beektota hayyo tagaragara kallatti garagara tin kanu de garan of jala qaba isattane kutala labarra inqamna hanga anatti hanga araddat gadbune caashafa mata kenya qamna sana boda gafa araratti debinu iddo garagaratti qorumsa guddatu ture kore wankeenya fi koreen mana lubumma durani ture walitti dufe walin hojjechu ratti walitti dufe erga tokko tajaajila afura deemsi suratta rakko wan baayetu ture araramum tikeenya buurri inni guddan isa kana ture iddo garagaratti walari anna ture kanarra mana kristaana keenya jalatti gaaddisa tokko jalateenye hoji afura wa tokko hojjechu qamna jenne gafa araramnu waligalteen keenya keessas arara sangeessas kan jiru haga gaditti kan jiru hundinu walitti dhufe tokko ta'e kawjetan kan jedhu ture jechaa gaafa kana jennu fakkeenya kanansi kaasu harargee irratti kan geggeessa keenya aanarra ture mana lubumma caaseffamu amma jiru kan qulqulluu sinodosin hogganamu jalatti geggeessa aana tokko ta'e hojjechaa jira jechaadha kan geggeessa keenya ture iddo garagaraattis akkasuma hojiin diplomaasii akkasii baay'een isaa hojjetamaa ture lamma faarratti kan hubachuu dhaqabnu paappaasonni kaayyoo mana lubummaa kana hin hogganne araara keenyallee kan faallessaa turan immoo hin jiru kan hin fudhanne jechaadha isa sana furuudhaafis immoo akkuma bu'uura araara keenyatiin walgahii paappaasota kutaa lallaba oromiyaa keessa jiran waliniin taasisnee turre jechaadha araara jechaadha isaan sanfaan akkamitti deemuu qabna kun qabxii araara keenya keessa sin jira paappaasota oromiyaa keessa jiran hunda isaanii wajjiniin walitti dhufnee akka waa'ee tajaajila afaan oromoo wal qabatu waa'ee araara keenyaan kan wal qabatu gara fuulduraattis mana kiristaana keenya akkamitti oolchuu qabna akkamitti tajaajiluu qabna jenneet isaan faanas mari'annee turre jechaa mariisan keessas paappaasonni
ayam mahu tak ani wajinin hujat curaf wajinin graful durat mana kristana kini terkam fajir suraf waligal lenjuru kam fal lesan isun mohinjuru aja amma korom sebudang kanu muda te dole kanatil apa asota arara kanam fudan ni kul kulus nudosi wajin arara mu kini te hina manne tu korom se do gara gara te uma jira jecha isa sana furud alis kallati manne kristana kenya ke kechen itri majira chaase famni sun harralle khayu mana lubuma wari akunde famu qaban harralle nijiru luga fachasiru kara kesati jecha amma garu akka kalisa sana ko attaba of basne kuni mana lubuma oromiyati suni mo chaase famu durani manne kristana kenya jiru jenne ko atti qamun of base walin hojetun jiru wecha inni kambra Ini yero hara kana, cahse fama berakundesa. Ini kayu manlu, uma kayu saga ter jero. Minhal bahasa kayu berakapa thapa. Kayu sanaf nama hundesa jira thapa. Malif akka nama hundefa tu, malif akka cahse fama hundefa tu. Kama hundesu berwarisan tuhi mudan dasarit. Nu cahala jeccha. Nuti, why manlu uma tifi cahse fama manlu uma hag gadit jero himudan denya. Amin mu laki isan dagatani rujeru kayu sasa nafi kayu kabate bayfi cahse fama am ijara juru mu cahalat kan ibsuran do kayu sana korea am juru ama am mana nundesa jira juru sana male nuti akam mana lubumma oromiati korea wang kenya hund gemacih suni semua yokani mu rakko kalesa turesan si atoko nimfur raja cuni semua andanda am nalbata kana gedut kananda udah bersu nudagatani kanjir anjara curan do Rakacu sani, hujir ari amu sani, bela ajra cu sani. Hujikale ser turanirra ari atamu sani, hunda sani agenyer. Innu kunumu yeroda, yero furuda, yero gafata. Si umatokut, wan hundu mau lekita furundan desu. Kanar ras furajur muncur, kayu mana lubu matif, dohji turanirra kanari ataman bayi sani begina, kanit furuda fisit diema jurunjira. Kan furam isi moinjira, kan infuram ni semua bayi insan injira. Irram fanne usontan, kagera fullurat karora kabanne itdiema jiruda. Enni gudangaru kapting kabatamu ura kabu, manni lubumma oromia nihunda. Kanunda ugaru mana kristana keny korum sajiranira olchudaf, kayo ganama kabatte batesana galamanga hudaf, wangila babalisudaf. Ijenno jiruka. Tole dakon gudda galatoma sinin jecha ibsabal nu kenitani ti jirtu abba kenya gara kisani tanufa wan tuta chasaw jini wal kabatan yu wan ti dabaltan jirati tinu dabaltani tu gafin dabaltan sin bra kabu me hagayya barakumala mafuda tokura ibsajal kaba mana kanatika kenitani yero jal kaba ti bechura koreni gurmesa mana lubum maromya kan ibsasa kenne amma gara wagga sari ta utti ade mati jira irga Asan kurang kurang jarah mejeju. Make abadah makan mani lubum mauromia ummat kenyah tif sawa kenyah tif. Hujin no jadi jira. Asal anu wal kabate to dia kau ni jarah anu enti kenyah hundu dugaan. Asan kenyah la. Handa fakabate tu rejal kau mahujeju da. Umman ni kenyah sakasmat tu baca tu re. Halah kanani sedaga dalam maksin udang kantas fami sebab kanani. Sebab amma dekat tigaen. Umman kenyanya, magala hangga badiyat, anarra hangga gandat, kodina hangga anat hangga gandat hangga dibuuran de, sebab cahsir fahamni kunjuruf. Warri aradda ke sajran tu, kapi kana gafate, warri ana, sebab kanan kapi kana gudise, warri kodina rajuru, keng kutala lebar rajuru. Gavi kan ada gak sih? Irgasi board, koren, tasipame, mungkin tindae, gavi kun hal organis diten, kulkulu sinudosi berage, ibat umne it ijine, tasipame kunuf diriruk apa jadi itu, kan gavi kuni kudate agenda umat akatu, agenda oromiar darbe agenda bijati. Agenda Afrika, agenda akak waliga, agenda andunya kata utas. Media angkara nampi kene juru. Ega ka, hagaja diktemija anggar rati, hujini koreng kuni hujite kawat ama malin ni
Mali moyu inojin jeneto gafe lalu. Inni jalqaba gafin keenya akka mirkanaa'u yookiin fudhatama akka argattu gochuudha. Ammasiif ibseera. Miidiyaan addunyaa guutuun ajandaa keenya nuuf afarsee beekamtii ittiin arganneerra. Gaafiin keenya ajandaa addunyaa ta'eera tokko. Inni lammaffaa qulqulluu sinodosiin gaafii kana deebisuudhaaf koree kana gaafachuun barbaachisaadha waan ta'eef koree kana waamee maalinni gaafiin keessan fedhiin keessanoo maalinni jedhee gaafii qaxxaamuraa guutuu gaafateera. Koreen keenyas haala gaariidhaan ibseefira. Gaafiin keessan harki 95 dhugaadha fudhanneerra garuu ifama gaafadha ifii jettutu akka turte. Erga 95% dhugaadha ta'ee dhimmi itti ifama gaafannuuf maalinni? Ummanni hodhu ifama hin gaafataayi gaafii jedhu gaafna. Maaliif dhiifama akka gaafannu taasifamee gaafiin sun micciruu waan barbaadameef? Achi keessa yookiin qulqulluu sinodosii keessa abbootiin baay'inaan gaafii kanaaf deebiin kennamuufii qaba jedhan baay'eetu ture. Akkasumas immoo yoo abbootiin muraasni yookiin gaafiin hin galleefi yookiin immoo fidii dhuunfaa warri qaban immoo lakkii warri kun dhiifama gaafatanii adabamuu qaban ijjannoo qaba jedhu warra qabantu ture waan ta'eef warraasaa guddaatu ture. Achi keessatti walitti bu'iinsa guddaatu ture. Abbootiif abbootii gidduullee rakkina guddaatu ture. Gaafiin sirriidhaa? Abbootiin jedhan baay'eedhaa? Lakkii gaafiin kun sirri ta'ullee saba biraa dhiibuudhaaf warri jedhaniin turanii kana gidduutti rakkina guddaatu ture. Maaliyyuu haa ta'u garuu dhumarratti lakkii jedhanii jaarsoliin biyyaa, hayyoon, namoonni gurguddoon dhimmi bataskaanaa kan isaan abbummaatti argatan yookiin dhimma kiyya warri jedhan itti abboomaman jaarsummaa galanii sinis dhiisaa gaafii mana kiristaanaatti malee gaafii dhuunfatii miti koottaa teessoo tokko irratti xarapheezaa tokko irratti haa mari'annu jechuudhaan teenyitoo mari'annee fedhii keenya jaarsoliidhaaf ibsinee fedhii isaanii abbootiin qulqulluu sinodosii keessa jiranis fedhii isaanii koree sanii yookiin jaarsolii saniif ibsanii jaarsoliin bakka tokkotti bakka qulqulluu paatriyaarikiin keenya jiranitti bakka qaamni sinodosii jirutti dhannee gaafii keenyaaf deebii gaarii barbaadu. Gaafiin keenya immoo gaafii koree qofa otoo hin taane gaafii uummataa ta'uusaa erga ibsinii fi boona maal nuun jedhanii paatriyaarikiin dhaabbatanii jechuudha. Haala kanaan naaf ibsamnee jala mureen sitti hima. Gaafiin kuni haala kanaan natti hin himamnee sinodosii dhaabuudhaafi biyya Itoophiyaa keessatti paatriyaarikii sagal uumuudhaafi gaafii jedhutu natti himame jechuudhaan. Paatriyaarikiin haala baay'eedhaan gaddaniitu ijoollee koo egaa akkas ta'ee sinii miti kan akka keessanuu maatii 10 fudhachuu simachuu ni dandeenya. Koottaa mana keessanitti galaadha. Maaliif ala dhaabbattanii koottatii walumaan teenyee furmaatitti kennina nuun jedhanii saniin booda qulqulluu sinodosiin walitti qabamuudhaan kara mana lubummaa walii galaatti dhufnee akka hojjetaa tokkootti akka mana ijoollee mana kiristaanaa tokkootti akka itti gaafatamummaa fudhannee akka wajjin hojjennu nu taasisanii saniin booda maal nu baasanii karoora baasaa nuun jedha. Karoora baasaa abbootii isa duratti daaqon ijaaran jedhe naannoo Oromiyaa keessa warra jiran abbootii paappaasota Oromiyaa keessa jiran hunda mariisisaa hubachiisaa isaan irraa qajeelfama fudhaa saniin booda mooyyuu. Koree keessan daga jiran araddaadhaa hanga naannootti kan jiran walitti fidaa mariisisaa. Koree keenya qofa otoo hin taane warra caasaa duraanii keessa turanillee kutaa lallabaarra warra turan aanarra warra turan hojii gaggeessitoota
lallabduut hunda isaani waamati mariisisa saniin booda tokkummaadhaan immoo deka bu'aatii hojjedha hin jedhanii haala kanaan abbootii keenya paappaasota wajjin mari'anneerra haala gaariidhaan haala oo'adha mari'anneerra guyyaa lama sadi guutuurra oollee jechuudha saniin booda abbootiin maalluun jedhanii qajeelfama gaafa nuuf kenna beena itti fufaa hojii keessan hojjedha karoora baasaa namoota waamaa godinarraa isaa dhufanii koreen keessa warri turan isaa dhufanii saniin booda irratti marii erga taasisanii booda gadi buune immoo iyyuu haala gaariidhaan hojjenna nuun jedhanii haaluma qajeelfama isaaniitiin namoota kumaa olii warri ta'an jechuudha mana lubumaa walii galaa keessatti baay'ee guddaan hojjetamee guyyoota sadiif haala gaariidhaan erga mari'annee booda gaafii keenya ijjannoo keenya erga dhaabnee booda koreen qorattuu kun immoo haala gaariidhaan gadi bu'ee akka qoratu hojii guddaan hojjetameera proposaaliin guddaan hojjetameera garuu haalli yeroo fi sababni faayinaansiidhaan wal qabate nu halkan harkifateera haalli yeroo koronaanis hin jira walumaa galatti mo'uu waraanni fi tasgabbii dhabuun hin jira taa'ansuudhaan mo'uu rakkinni faayinaansis wanta tureef amma ammaatti turreerra malee hojii guddaa gurguddaa hojjenneerra qabatamaadha wanta jiru wanta lafarra jiruudha haala kana hundumaa hojjenneerra kanarraan kanaaf egaa wanta tokkotu nu hafa asitti qorannoon raawwatameera hundumtuu jechuudha kan finfinnee keessaa fi sinodosiidhaan walqabate. Mana lubummaa waliigalaa wajjin kan walqabate hayyoota adda addaa wajjin kan walqabate hunduu raawwatameera garuu kan hafe maalinni gadi bu'anii hanga gandaatti qo'achuu yookiin intarviiw taasisuu qofatu nu hafe isa kanatu nu hafa inni kunis kan harkifateef sababa faayinaansitii fi sababa haala yerootiif walqabateeti kan jedhuudha kan ayyaanni keenya. Tole abbaa keenya guddaa galatooma isiniin jenna yaada bal'aa nuuf kennitanii fi. Galatooma adeemsa jiru hundumaatu nuuf ibsatanii jirtu daaqon gara keessanitti kan dhufa meegaa wanta isaan gaafadhe qabatamaadhaan haalli sochii mana lubummaa keessatti saba keenyatiif saba oromootiif wanti ta'e taateen galmii mana lubummaa oromiyaa galmeessi jiraayi kan jedhu ture kanarratti yaada qabdan dabaltaniitu akka gaafii lammataatti ammoo. Egaa waa'ee caasaa illee kaasneerra tajaajilli guutummaan mana lubummaa oromiyaa keessatti qabu bal'aadha mee waldolii wajjiniin koreen gurmeessa mana lubummaa oromiyaa yookiin immoo koreen ni barbaachisummaa mana lubummaa oromiyaa kuni waldolii wajjiniin walitti dhufeenyi ni qabu jira maal fakkaata sa'aatii kanatti yeroo kanatti jechuudha. Tole daakoon abbaan keenya bal'inaan ibsaniiru qabatamaatti. Koreen mana lubummaa oromiyaa kun qindaa'umsaa hawaasa ortodoksii oromootiif maal hojjete sanarra darbee immoo mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo itoophiyaatiif maal hojjete gaafii jedhu qabatamaatti waan baay'ee waan gurguddaa hojjete tokko gaafichi kaleessas waggaa dheeraa dura tureera kan ture garuu anis isaanis atis dhuunfaadhaan. Tajaajila afaan oromoo jennee dabrii tokko keessatti iyyuu ture gaafiiwwan kana qindeessee gaafichi gaafii qindaa'e ta'ee gaafummaadhaan akka dhiyaatu taasiseera koreen kun gaafichumti mataansa gaafii ta'ee akka qindaa'u taasiseera jalqaba irratti jechaadha kana yoo jedhu namoota baay'eetu itti rakkachaa ture kana dura dabrii araddaa jiran irratti tajaajila kanaaf jedhanii. Gaafii kanaaf jedhanii gaafii sirrii waan ta'eef gaafii qabatamaa waan ta'eef gaafii lubbuu namaa fayyisu waan ta'eef itti wareegamanii itti dadhabanii itti hidhamanii itti beela'anii turanii inni kun bifa qindaa'in gaafii ta'e akka dhiyaatu koreen kun taasiseera jechaadha qabatamaatti. Lammaffaan gaafiin kun gaafii dhugaa waan ta'eef gaafii qabatamaa waan ta'eef erga gaafii ta'uusaa qindeessee booda sinoodoosiin gaafii sirrii ta'uusaa akka amanu godheera. Gaafi sirriidha gaafi fudhatama qabuudha akkuma abbaan keenya amma kaasan akka fudhatu taasisee jira jechaadha guutumaan guututti kana qofa miti ortodoksiin saba biraallee kan siyaasaa fi daba biraa of keessaa hin qabne
kan ortodoksin akka babalattu barbaadu gaafin sirri ta'uusa hubateera jechaadha. Kana gaafan sin jedhu deeggartoonni biyya keessaa, deeggartoonni biyya alaa sooshaal miidiyaa irratti carraaqqii taasisaniin bu'aa bayii isaan taasisaniin nama hubachiisuudhaan gaafiin kun gaafii sirrii lubbuu namaa fayyisu mana kiristaanaa oolchu akka ta'e taasiseera jechaadha. Koreen kun erga qindeessee sinoodosiif dhiyeessee wanti sun qabatamaa ta'uusaa gaafii dhimma biraa of keessan akka hin qabne kan ta'e ta'uusaa taasiseera. Inni sadaffaan yeroo jalqabaatiif koreen kun taabota afaan Oromootiin fayyisa addunyaa jedhu hundeessera. Kun seenaa keessatti dagatamuu kan hin qabne koreen kun waa tokko hin hojjenne kan nama jechisiisu osoo hin ta'in qabatamaatti waan hojjechiisee jechaadha. Kanaaf waan qabatamaadhaan koreen kun seenaa keessatti illee ittiin waamamu keessaa taabota fayyisaa addunyaa jedhu taabota seera qabeessa abbootaan phaaphaasotaan eebbifamee abbootaan laatame yeroo jalqabaatiif maqaa afaan Oromootiin moggaasee koree kanadha. Inni kan biraa warqiin harkaa qaban xiqqaa fakkaatti malee miidiyaa gonkuma hin qabne OCN hundeessee jira. Bu'aa koree kanaatii jechaadha. Dadhabbii hedduutti kaffalamee aarsan hedduu sanuu yeroo qorumsaa keessa yeroo namni siyaasaaf dhibee baraa kanaan balbala cufatee jiru keessa baajata hin jirreen humna namaa hin jirreen yeroo hin jirreen miidiyaa kana hundeessee jira jechaadha. Miidiyaa OCN kun bu'aa koreen kun qabatamaadhaan hojjetee hawaasa kana dhaalchise yeroo harkaa qabnu waan xiqqaa nutti fakkaata. Waan salphaa nutti fakkaata jechaadha. Kanaaf kuni waan guddaadha. Inni kan biraa gaafiiwwan xixiqqoo ta'an akka deebi'an taasiseera gaafiin koree kana. Gaafiin kanammoo karaa lamaan ilaaluu dandeenya. Tokko koree kana dhiibuudhaaf anatu sii jira jedhee kan duratti dhokachaa ture hawaasatti of beeksisuudhaaf son jaalatiin gaafii hawaasni Oromoo waggaa dheeraaf gaafate deebisee jira. Gaafii qiddaasee qaddasu dabiri irratti ofii dhoowwa ture. Anatu beeka jedhaniin namoonni baay'een qaddaasee kana afaan Oromoodhaan kan hin beekne irree sabni bira afaan Oromoodhaan shamaddade angurra kootiin dhagaheera jechaadha. Sirna qaddaasee akka afaan Oromoodhaan tajaajilli taasifamu baadiyyaatti iddoo hunda jechuun dandeenya iddoo rakkoo qabu baay'een isaa hin jira taasifameera. Inni kan biraa waldaaleen waggaa baay'eedhaaf dhiibbamaa turan akka carraa argatan phaaphaasonni akkuma nama siin jedhee. Kaan isaanii tolaaf kaan isaanii immoo koree kana dhiibuudhaaf osoo hin jaalatiin gaafii xixiqqoo ta'an waldaalee afaan Oromoo hedduuf ayyama kennu. Waldaaleen kun immoo mana lubummaa waliigalaa galma keessatti kan afaan Oromoon dubbatamuu miti namni Oromoo yoo seene akka biraatti kan ilaallamu galma waliigalaa mana waliigala lubummaa Itoophiyaatti sagantaa akka qindeeffatan akka adeemsisan taasifamee jira. Namoonni baay'een afaan Oromoodhaan akka qacaraman. Waltajjiiwwan hedduu keessatti akka lallaban inni kun carraa baay'ee uumeera jechaa akka walii galaatti jechaa. Kana biratti kan biraa osoo kana maddiidhaan hojjechaa jiru osoo waan kana raawwachaa jiru adeemsi hundeeffama mana lubummaa Oromiyaa jedhu immoo lafa qabatee akka deemu hojjechaa jira jechaadha. Kana gaafas hin jedhu manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo hunkaan caaseffama hammana ga'u kana miti sanbat timirti beetiin yeroo jalqabaaf yoo hundaa'u qorannoodhaan abbaan tokko gaafii dhiyeessanii qorannoon irratti taasifame sinoodosiin akka mirkaneessamu caaseffama mana kiristaanaa jala akka galu dabrii tokko jala akka galu kan taasifame qorannoodhaan lafaa ka'ameeti miti kolleejjiin tokko iyyuu yoo hundaa'u lafaa ka'ameeti miti qorannoodhaan. Kanaaf immoo qorannoodhaan lafa qabatee. Akka deemuuf hawaasni hundumtuu waa'ee kanaa akka beekuuf akka hubatuuf wantoota baay'eesaa hojjechaas gahe ofii kootii kophaa kooyyuu miti jedhee saba biraa saba Guraagee keessaa Walaayittaa keessaa Tigree keessaa Amaaraa keessaa itti dabalamee gaafiin kun fudhatamummaa qabaatee adeemsi raawwisaa fi rakkoon Oromiyaa keessa jiru garuu haa qoratamu. Asirratti hubatamuu kan qabu mana lubummaa Oromiyaa miti kan qoratamu. Sirriidha gaafichi fudhatameera. Adeemsi raawwisaa fi rakkoon naannoo manneen kiristaanaa naannoo Oromiyaa keessa jiran garuu qoratamanii
yaadni furmaata waliin nu haa dhiyaatu jedhe qulqulluu sinoodosiin. Ogeessota qorannoo danda'aniin, ogeessota muuxannoo hayyoota mana kiristaanaatiin adeemsi raawwisa qoratamee rakkoon jiru naaf haa dhiyaatu yaada jedhuudha. Isa kanammoo proposal hoolama hojjetee galchee jira. Phaaphaasota naannoo Oromiyaa keessa jiran wajjin mari'atee jira. Koreewwan mana lubummaa duraan turanii fi koreewwan qabatamaa mayannoo caaseffama mana kiristaanaa ortodoksii duraan turanii fi kan keenya kan mana lubummaa Oromiyaa waliin iddoo tokkotti mari'atee tokkummaa taasisee konfiransii tokkummaaf nageenya adeemsisee waan baay'ee raawwateera. Kana jechuun akkuma abboonni keenya jedhan buuphan alaa yoo dhooterra keessa yoo dhoote maal qabde jireenya qabdi. Akkuma jedhamu sana keessa teenye caaseffama keenya kalee sanaan dirisine mana lubummaa isa sirri isa hundee godhate isa firii gaarii buusu hundeessutti jirra yaada jedhuun qaba. Isa gaafii lammaffaatti gaafa deebi'u waldaalee faana manni lubummaa amma jiru kuni hariiroo akkamii qaba kan jedhu sii kaaseen ture. Hojiiwwan qabatamaatti hojjenne keessa inni tokko waldaaleen mana lubummaa waliigala ortodoksi tawaahidoo keessa sagantaa isaanii akka adeemsifatan. Inni kun lafaa ka'ee kan taasifame osoo hin taane waliin dubbii keessoo keessa waldaalee hojjennu yookaan immoo waldaan waldaadha. Kun caaseffama mana lubummaati. Akka waldaatti garuu waan baay'ee wajjin hojjenna. Akka waldaatti garuu tajaajila hafuuraawaaf deemna nutis isaanis hoolota waaqayyoo badiinsa jalaa oolchuuf deemu nus isaan faana kaayyoon waldaan hundaa'eef qabatanii hawaasa jiru iddoo jirutti sagalee isaanii akka barsiisudha. Inni guddaan garuu walitti dhufeenya gaarii qabna. Walitti dhufeenya cimaa qabna. Hunda caalaas tokko akka ta'an bara 2011 keessa waldaalee hundumtuu tokko ta'ee kaayya tokkoof akka dhaabbatu eegalameera. Adeemsi sun itti fufa. Gara fuulduraattis manni lubummaa Oromiyaa kaayyoon inni qabu waldaan hundumtuu tokko ta'ee kaayyoo ka'eef sana. Maaliif yoo jette wal caccabsanii iddoo garaagaraatti bittinnaanii humni Oromiyaa keessa jiru amma sa'aati sanatti hin qabu. Yoo tokko taane garuu firii baay'ee buusuu dandeenya, firii gaarii buusuu dandeenya, hojii gaarii hojjechuu dandeenya. Humna cimaadhaan Oromiyaa keessatti waa hedduu buusuu hin dandeenya. Nalbaata namoonni baay'een mana lubummaa faana hariiroo gaarii hin qabnu, kaayyoo gaarii hin qabnu kan jedhan kan kaayyoo kana hin deeggarre ta'a. Kan amma yoonatti haasa'aa turre kana kaayyoo manni lubummaa qabatee jiru kana hin deeggarre ta'a. Isaaf hin liqinfamne ta'a. Isaaniif hin galle ta'a. Gaafa galan garuu carraa biraa hin jiru hamma hojii hafuuraatiif hundaa'anitti, hamma hojii hafuuraa hojjechuuf hundaa'anitti waliin hojjechuun keenya dirqama waan ta'eef kanas hin jedhu hojii wangeelaa hojjechuudhaaf hundi keenya dirqama qabna. Inni sun immoo gaafa walitti qabamu humna nuu ta'a. Bu'aa gaarii buusuu dandeenya. Ergaan waldaaleedhaaf qabnus kan manni lubummaa hariiroon isaan wajjin qabus gaariidha. Tokko haa taanu tokko ta'aatii waliin hojjechaa yaada jedhudha. Tole, daaqon guddaa galatoomaa isiniin jenna. Egaa marii bal'aadha kan taasifne namni marii keenya kanarraa gaafiiwwan sammuu isaanii keessatti ka'aatii ture hedduu isaatiif deebii gaa akka argatan abdiidhaa guddaa ta'an qaba. Adeemsi waldaan fakkeenya waldaa duukaa bu'oota yoon kaasee mana lubummaa waliigalaatti beekamtii argate tajaajila guutuu mana lubummaa waliigalaa keessatti illee tajaajila isaa kennaatii jira. Mee waanti inni abbaa keenya soora galataa Luba Biyyiidhaaf gaafiin ani qabu xumura irratti jechuudha jechuudha dhamsa keessan dabarsitanii waanta fi jira jettanii waanta itti dabaltanis yoo jiraatan kan wajjin naa kaasuu kan hin barbaadu. Tajaajilli mana lubummaa Oromiyaa xinnoo luboota baasuu tajaajiltoota gara fuula duraatti baasuu irratti yeroo jalqabaa tokko baay'ee namoonni baay'een gara fuula duraatti dhufaa turanii faarfattoonni hedduus amma baanii karaa miidiyaa mana lubummaa Oromiyaa kan ta'e OCN'dhaan lakkoofsa kan hin qabne faarfattoonnis ba'aatii jiru. Mee gara karaa gama kanaatiin bu'aan manni lubummaa Oromiyaa fidee jiraa gara fuula duraatti tajaajiltoota baasuu irratti maaltu jira kana nuuf ibsitanii achumaan dhaamsa keessan dabarsitanii. Daaqoon isinis immoo waanta itti dabalta yoo jiraate achumaan jechuudha. Kanaan xumura. Gara fuulduraatti namoota baasuudhaaf ammas taanaan hojiin hojjetamuu akka qabu ammas jala murreetu kan beekuu qabnuu fi kan karoorfachuu qabnudha. Namni hin jiraan tajaajila kana dabarsa, tajaajila kana
edudan nufka goli berbanusan arga chundan danyu antef kanu jetamu hojin afura sahu jetamu hojin mana kulkulumma sahu jetamu kanu jetamu namaan egaman samir radu fito nu jetu namat hojito antef namni berbakisada kanaf amamati hoji gudda osi on hojet kessa jolle dokatani turan lebrota dokatani turan farfatota dokatani turan hayyota mana kristiana dokatani turan fulgratti basu kisat hoji gudda hojeter mane lubumas buwa buse kessa enni gudda kisa kana jedde to fudachun danda numa dabaletetu tari faru danta uranda sanin alat yaadma kenyayu fidi kenyayu ummata kenyaf ku qama qabnu yu namni nu fubaten jiru imbeka musture garu oseni abaju saatin gafi mana lubumma ka usatin tajajilton heddun fulratti ufaneru ammas hala garidan fulratti bahajiru jajjaba chasjiru ammas mutikan barbanu fedin keny namun heddun oromia kezet daqonon lubon olokson apason argamu qabani barachu qabani fulratti ufu qabani abbootin nu barbaachisuud kadinge dokatani uto hafun barbaachisu jiru gadaamin gurgudda geza dabra libanus dabra cigi dabra simuna kullubbi siqwala amma irtrati julle oromo sabo oromo taani abbootin mulukson baytu jir kan hundi kenya be nuriyo ta kenya kan turan abinna tibirti tege saka wajin turre julle baytu jira abbooti iddutu jira worra baratan baytu jir garu carraa fuldurati dhufuu kan hin arganne waan ta'eef yookiin immoo iyyuu namoota waliin beekan fakkeenyaaf miidiyaa osiin dhufanii tol warri lallabuu barbaadan warri faarfachuu barbaadan warri zimmaamii isaanii aqoqoamii isaanii beeksisuu barbaadan hedduutu jira garuu namoota waliin beekan waan ta'eef as dhufuudhaafis carraan hin uumamneef waan ta'eef malee namoota baay'eetu jira garuu kanammoo fuldurati fiduudhaaf ammas hojiin hojjetamuu qabu baay'eedha jedhee itti fudhadha isa ganaa itti deemna hundi keenyayyuu hoji maata dhuunfaa dhuunfaa keenyaa ni qabna waan ta'eef itti deemna kara biraatiin harka lamatu sagalee fida harki tokko harka tokko nuumtu humaan hojjeta koree kana qofatu hojjeta jedhaniito warri eeggatan jiru gonguman ta'u kun tokko taanee mari'annee lafatti hojii keenya lafatti wanta mul'atu tokko agarsiisuu qabna tokko taaneeti kara biraatiin ciccitni tokko jira sun tokko guuttatee achi deemu tokkommoo garanatti harkifachuu tokkommoo duubatti harkifachuu tokkotu jira wanni akkasii kun hafuu qabu gongumaa oromoodhaaf bu'aa miti waan ta'eef keessattuu saba kiristiyaanaatti bu'aa miti waan ta'eef kaayolee gurguddaa mana kiristiyaanaa jigsuudhaaf ka'an baay'eetu jira kan hubatamuu qabu mana kiristiyaanaa jigsuudhaaf namoonni hedduu yeeyyiin hedduu jiru kana hubachuun barbaachisaadha waan ta'eef achiif as harkifachuun kun garanaaf garas jechuun kun bu'aa hin taane nu buusa waan ta'eef firii hin taane nutti fida waan ta'eef tokko ta'anii deemuun keessattuu dhimma waldaalee irratti hojii guddaan hojjetamu akka qabudha kan natti mul'atu namoonni tokko tokko gaarummaadhaaf akka waan hojjetan itti fakkaata kitaaba qulqulluu keessattis himameera kiristoosiin ajjeesuu isaanii yihudoonni jechuudha kiristoosiin ajjeesuu isaanii akka waa akka hojii qulqullummaatti warri fudhatan jira akka hojii waaqayyo hojjetanitti warri ilaalanii jira kiristoos haaluma kanaan kan isaanitti ibsa kana gochuun keessan waaqayyoodhaaf jettanii wanta hojjetan wanta isinitti fakkeessu hin jira qulqulloota irratti wanti raawwatan fakkeenyaaf duuka boota gooftaa gaafa ajjeessan hojii guddaa wanta hojjetanitti fakkaataa jiru isa kitaaba qulqulluu keessa jiru sun har'a oromiyaa keessatti mul'achaa jira luba ari'achuun akka hojii guddaatti luba hin jirre keessaa jechuudha luba hin jirre keessaa luba ari'achuu. Bataskaana keessaa baasu bataskaana maaxanti hin qabne luba tokko kan qabu keessaa luba tokkicha sanuu ari'achuu oromoo oromiyaa keessatti gaafii oromoo fakkeessanii luba ajjeesu hojii qulqullummaa kan itti fakkaatu hojii wanta baay'eetu mul'achaa jira kanaaf wal dhaggeeffachuun gaafii ta'e keenya walitti fidanii karaa tokkoon gaggeessuun hojii guddaatu nu eega. Nurraa eegamu kanaafu wanta akkasiitti xiqqaa fakkaatan kana walitti fuuneetoo hojii keenya
sakayo fulduratti qabun mana kristiyaana keenyaaf joonna saba fayyuu qabu kanaaf hojii guddaadha dheetun yaada kana hojjechuun hojii keenya walumaa galatti kaa ani ergaan guddaan qabu gaafiin mana lubummaa kan ture dhimma sadiif jenneerra. Caaseffama dhimma bulchiinsaa gaafii afaaniiti. Gaafiin afaanii kuni afaan Oromoodhaan qardaasiin qaddafamuu qaba, lallabni lallabuu qaba, sabni fayyuu qaba. Kanammooyyuu kan dhorkee rakkina manaajimentii mana kiristiyaanaa keessa jiru, rakkina bulchiinsa mana kiristiyaanaa keessa jiru, dhiibbaa mana kiristiyaanaa keessa jiru santuyyuu rakkina kana fide. Afaan kun haala gaariidhaan akka hin barsiifamnee fi sabni kun akka hin fayyikannan taasise. Inni sadaffaan gaafiin kunis akka deebi'uuf caaseffamni jechuun rakkina bulchiinsaa kana, rakkina afaanii kana deebii akka argatu kan taasisu caaseffama waan ta'eef, caaseffama kana haala gaariidhaan dakaan ga'uu qabna waan ta'eef gufuu nutti hin uminaadha. Namoonni isiniif hin galle dhaggeeffadha. Kan isiniif gale hordofa. Kan immooyyuu isiniif galees gaafii keenya dabsuu barbaadanis hin fayyadu waan ta'eef, saba keenya cabsa waan ta'eef, nama fayyuudhaaf deemu, nama gaabbii galuudhaaf deemu karaarraa deebisee si olitti galcha waan ta'eef utuu nuuf tasgabbooftanii gaafii fi fedhii dhuunfaa kan qabdan sana dhaabdanii gaafii saba guddaa kana, kabaja saba guddaa kana hoo qabaattan kabaja isaaniitiif jecha utuu nuuf obsitanii ergaa jedhuun qaba. Kanarraan kan hafe garuu abbootiin mana kiristiyaanaa keessaa sababa kanaan ari'atamtan. Dhugaan keenya boruu hin mul'ata waan ta'eef, deebii argata waan ta'eef, rakkina keessas taatanii kadhannaadhaan obsaan akka eeggattanidha. Sababa kanaan kan hin taane garuu rakkina dhuunfaa keessaaniitiin jiru namoonni baay'een sababa dhuunfaa isaaniitiin rakkina dhuunfaadhaan uumaniif sababa balleessaa ofiitiin mana kiristiyaanaa keessaa ari'amaniin lakki nuti ani Oromoo waan hin ta'eef, lakki ani mana lubummaa waan hin deeggareef warra jedhan hin jiru. Sobaa fi dhugaa walitti makina. Rakkina keessan dhuunfaa achumatti. Rakkina keessan dhuunfaa kana karaa mana lubummaatti fidanii gaafii uummata guddaa kana, saba guddaa kana jallisuudhaaf yaaluun rakkina waan ta'eef adaraa karuma saniin raawwadha. Rakkinni hoo jiraate mana lubummaa godinaan jira, aanaa hin jira isaan wajjin furu. Hammana kiristiyaanaa caasaa araddaa keessa jiru hin jira isaan wajjin furu. Intaane taanaan rakkina dhuunfaa keessanii sana dhiifama gaafachuudhaanis taa'ee sirreeffachuu hoo hin taane ta'eeti dhiibban hoo jiraate, dhiibban dhuunfaa hoo jiraate karaa mana lubummaa waliigalaa dhufaniitoo ammas hin dursitti deemameetoo mirga isaanii kabachiifachuun hin danda'u. Garuu sababuma dhuunfaa isaaniitiif sababa mana lubummaatti maxxansuun gatii guddaa nu kaffalchiisaa jira waan ta'eef adaraa kanan jedhuun qaba. Walumaa galatti kaayyoon keenya iddoo hin argata waan ta'eef, hin hundeeffamas waan ta'eef obsaan eeggachuun gaariidha jedhee hin fudhadha. Galatoom. Tole, akkuma kana dura kaasaa turre manni lubummaa Oromiyaa caaseffamaa fi gaafii kanneen fakkaatan qofa moo tajaajiltoota baasuu, daaqonoota baasuu, luboota baasuu kan jedhu irratti maal hojjechaa jira kan jedhu akkuma abbaan keenya dubbatan karaa lamaan hojjeta. Inni tokko kan turan kan jiran baay'ee isaanii gara fuulduraatti akka dhufan taasisu. Akka iddoo argatan gochuu, akka waltajjii argatan gochuu, iddoo garaagaraatti kallattiidhaanis al-kallattiidhaanis wantoota kan kana irratti waan baay'ee isaa hojjechaa turan. Isa kana bal'inaan abbaan keenya ibsaniiru. Miidiyaa OCN'dhaan haa ta'u, waltajjiiwwan garaagaraa irratti haa ta'u, bifa qindaa'een haa ta'u, kallattii garaagaraatiin gara fuulduraatti akka bahan kan jiran hedduu isaanii taasifamaa jira jechaadha. Isaan sun immoo baay'een isaanii yoo ilaalta ta'e paappaasootuma biyya kanaayyuu kan barsiisa turan hedduun isaanii dhala Oromoo keessaa warreen bahaniidha. Garuu beekaman. Fakkeenyaaf alaqa Xibabuu Gammee yoo fudhanne paappaasota hedduu barsiisaa kan turan akka isaan abboonni baay'een achii bahan kan godhan, abboonni baay'een illee akka achii bahan
kantasisan kafakenya tikangkan abun ni bayen injiran arras bayen sani abun hiddu kando katani jiran injuru isan sana basurati wan bayi ojeta gahamiti bayi tuwa wan bayi ojeta majira enne lamfan akumandor sini kase gafin kenya kapata mafi wanan caasefa majira injira gafi wan titikon mu hiddu sani injuru koleji wan hiddu afan romotin akahunda manna bennati akahundan irrtis baye saujetar kanas kallatidan manni koren kun baje taramadeo sontane worren kana hojjechu danda anirrt wan baye hojjecha jir fakkenya waldandu kabota genna leenji bersi sota kenno injira gar woromi attaka sande bi university sa walda kana fi mo halami je surrt Kenya, ayano to gurguda, mana mana ortodox tawaido kabru kesa, ayana maskalaf cuparat sagantana kaulda kanaf kenna mau yamar gatijer, iba kore kanatin jeja, saganta gudar gata, saganta gudar sanarat afano romotin, akka saganta sa iefatu thasifa mejira, walda afurawa barato to romo ortodoxi, isan sunis genna genna lenji versi sotaf kenna unjira, isan sana jeja bi surratti, isan sana fumna ta urratti, kana jalamu. Kampgati sani yerubaiye isang kaya dogu bukan nasani dia mani abang Kenya abu na Mikhail maturati kedami gudda abin nati undesa turani cah isang sun nuin khalati nuf kena nugursa akasan ujikan arati mu hamile horatan namak amnun humnak amnun waldari dosa najiranin humna sani tin baraton daiman dargagun akagar garam gucurati Uji guru gudan, uji sama aja raja. Abu tak hafani file, fakihnya kantan. Kedamai wan head hundesan ini, kedamai wan sana keset, ijole akabasan. Uji san, uji caturan ini dah cara maturat. Uji kungkun, khalatti danis, al khalatti danis, mana logo ma oromia akkana, kening kana uji tu, bayi san dekara uji cacera. Geraful durat timu, komandrosi kase, kedamai wan head. Akasan afhanu romotin babalatani hojjetan abbota mo kana barsi sudandan heddu sani injiru sansan kende sudan gerfulurat etiremu ndandama jeccada qasifama gafachun qofti qasifama manalu majedu gafachun qofti debi tajajira kana afken wanin tane hammu masamni kun bayyechadem fedinama ballechadem tajajil tota heddu bifa ammayawata en bifa ero gababat sankaqabu dandawun grafon duratimmo karor karor fami proposalin hojjetame itdeema mudanda aje chaala kan amma jirurratti jejjebe surratti qinde surratti hojjechuudan wan baaye buaba buahe dubu sajira walitti qabe gurmeese gara tajaajila takka galam gochurratti kan arra chaala darbeemmo iddo gara garaatti dirgaggoonni dufan akka san qacaramani tajaajilatti seenan agala finfinne keessatti dowan gara gara keessatti gama gara garaatin kallatti hedduudan hojjechaa jira jechaadha iddoo jiran dabiri jiran jiran irratti hojii afurummaa akka hojjetan baratanii akka achumaan hin banne tajaajila afurummaa adaraa manni kiristaanaa isaanirraa qabdu isaaniif kennite akka isaan mana kiristaanaa foolchan halkaniif guyyaa hojjetamaa jira jechaadha inni kun kallattiidhanis al kallattiidhanis informaalis hojjetamaa jira jechaadha waan baay'een hojjetamaa jira dhumarraa wanti nani jedhu yoo jiraate seenaa tokko kaaseen xumura innis kitaaba qulqulluu keessatti hundi keenya kan barannu Soma gudda kana torbe sadafa keessatti makurab jenneen baran. Seena sana keessatti inaafa gooftaan keenya Yesus Kristos mana kiristaanaaf qabu kan agarsiise guyyaa sana argina. Innis gooftaan keenya Yesus Kristos gara mana qulqullummaa sana seene achi keessattis kaayyoo biraa kaayyoo mana kiristaanaatiin ala ta'e warroota hojjetan argate. Isaan sun maal hojjetu hojiilee garaagaraati. Abboonni mana kiristaanaa hiika isaan irratti gaafateessisan isa kana gartuun tokko yeroo sana ayyudonni kolonii roomaa jala turanii hojii siyaasaa hojjechaa turanii jedha mana kiristaanaa san keessatti. Isaanis maal godhanii dahoo mana qulqullummaa sana taasifatanii hojii fooniif jecha roomaan waraanaa turanii. Yoo isaan immoo dhaqanii toonii mana kiristaanaa san keessatti rukutan mana qulqullummaa keenya diigan jedhanii uummatatti dachaasu turaniyyu. Inni lammaffaan holqa mana hattootaa kan inni jedheen buufata daldaalaa godhanii. Buufata daldaalaa kanammoo akkamitti ta'e yoo jenne inni lammaffaan
Yeroo sana aarsaa dhiyaachuu kan danda'u waaqayyoodhaaf kennaa kennuun kan danda'u qarshii warra ayyuudotaa qofa tureeyyuu. Sabni hundumtuu iddoo gara garaati waan qabu fudhatee gaafa achi dhaqu dirqama qarshii eenyutti jijjiiruu qaba? Qarshii ayyuudotaatti jijjiiruu qaba. Sanaaf iddoo itti maallaqa jijjiiran iddoo itti maallaqa daddabarsan ta'e. Inni sadaffaan iddoo holqa hattuu kan inni jedhamee fi namoonni baay'een iddoo sana dhaqanii aarsaa dhiyeessuudhaaf gaafa deeman kan akka hoolotaa kan akka guuggee baatanii deemuun ittiin tolu tureeyyuu. Kanaaf idduma sana dhaqanii achumatti warri ayyuudotaa ni dhiyeessu isaan immoo achumaa bitanii aarsaa dhiyeessu turaniyyuu. Kanaaf mana qulqullummaa san keessa holqa hattuu akka jedhamu taasifame. Inni arfaffaan iddoo sanatti sababni taasifameef daldalaa fi hojiiwwan siyaasaa achi keessatti taasifamu sana hangafa luubotaa yeroo sanaatitu adeemsisaa tureeyyuu. Kanaaf akka hojii isaaniif itti mijatutti mana kiristaana sana keessatti hojii kana hojjetani. Gooftaan garuu hojii kana gaafa mukuraabii jalqabe gaafa kam qulqulleesse? Gaafa hoosaa'inaa qulqulleesse. Itti deebi'eetti hojuma sana gaafa mana qulqullummaatti deebi'u gaafa galatoodhaaf achi dhaqu hojuma kana argate. Gaafa hoosaa'inaa sanas irra deebi'e maal godhe? Hojii kana hojjetee qulqulleessee achi keessaa baase. Warri hojii mana qulqullummaa xureessitan osoo yeroodhaan gaabbii gallee mana waaqayyootti deebine. Maaliif gooftaan mana qulqullummaa isaa qulqulleessuun isaa hin oolu? Hin qulqulleessa guyyaa tokko waan ta'eef. Warroonni immoo wanti kun hin galleef hojiiwwan kun hin hojjetamne jedhanii hin hubanne osoo yerumaan itti yaadanii kan jedhuun qaba. Kaayyoon keenya tokkoof tokko mana lubummaa Oromiyaa caaseffamni isaa itti waamamni isaa mana lubummaa waliigalaa Itoophiyaa Ortodoksi Tawaahidoo kan ta'e qulqulluudha. Kanaaf immoo duubatti hin deebinu. Seena tokkotu jira. Namicha tokkotu daandii deema. Osoo daandii deemu samuunii yookaan saantima 25 samuunii tana lafa argate. Akka tasaa borobortuudha samuuniin isaa sunii jechaadha. Osuma deemu lagatti dhufee ishii sanarraa dhiquudhaaf gadi taa'e. Osuma dhiqaa jiru osuma qulqulleessa jiru bishaan keessatti jalaa buute. Gaafa bishaan keessatti jalaa buutu barbaachatti ka'e. Osuma barbaadu raacha harkaan qabate. Sana booda raachas nabseedha waan taate ciicciicette jechaadha. Namichi kuni maal jedhan ciqicciqii dhiisii fidi samuunii koo jedheen jedhama. Kaayyoon keenya mana lubummaadha. Asiif achi dabsuu miti mana lubummaaf mana kiristaana keenya oolchuudhaafi inni sun immoo hundaa ergaa jedhu qaba. Daaqoon ibsa nu keentaniif guddaa galatoomaa siiniin jenna. Keessummoonni keenya waamicha keenyaaf feerramuudhaan asitti waan nu argamtaniif irra deebiidhaan guddaa galatoomaa siiniin jenna. Kabajamtoota daawwattoota televizyiina OCN sagantaan isin hordofaatii turtan koree barbaachisummaa mana lubummaa wajjiniin turtii ta'edha. Keessummoonni keenya guyyaa har'aa suuraa galataa luba Abiyyiitii fi Daaqoon Ijaaraa Girmaa turanii ani saganticha wajjiniin Daaqoon Daanyaachoo Hirphasaatii ogeeyyiin kaameeraa Jineenus Baqqalaatii fi Yohaannis Astaraayiin wajjiniin turanii qophiileen OCN kanneen birootti fuufuu nagaan nu tura.